ati ijoolleen barnama biyyatti akkaan fuudhee dhufe bargaa kulle ay maal maal jechuudha wallahi biyyatti akkaan fuudhee dhufe hin dalle malee akkam gooteen akka namni godhuun godhe akka dhiirtii gootuun godha dhalaa fuudhuuf gaafa fuudhan akkam godha ijoollee dhalate abbala isa qayyi baranamaa gaafa ijoollee ay ati na bira dhuftee nagartee ijoollummaa xiyya kulle والله دائما والله هم كده ما سوبي ربي حكى كده كنا ما قام والله يرن الجنة تمام والله وبالله دائما نجي شلا أنا بروح دائما دي دائما هاي بر عادي خومنتي دي تجابا أنا بريش خومنتي دي تجابا أنا بريش عارض مجد بيجي متى كمان تيجي أنا أقول نايتو جي والله ansin fuudhee naan akkamii suuqoon nan jetteer maa jechuun ani kun ijoolleen si fakkaata ati koo kana ilaaltame eessumaan irra jiru. Magaalaa Cuuraanii qabdu jaalatti qabuudhaan jettu rasuulli nuu taphata inni amanta meeqaa jaartiin isaa amanta meeqaati rakkoon qabu tasaniiti nagaalachuu mirgakeeti garuu areedan baas naqaati. Ayyee areeda gaan amala xiyyaa fi hin baafne. Bistinyaate. Amala abin kabaare de basoro. Ati ammoo na fuuta kam na goota yaa kan jiran laaltee na garta. Harka kiyya tokkicha kana baanaaftu mee kam na goota walloon. Akkam na boxing man. Akkam na goota oggaansi fuudhe akka oggaansi bira rufeensi deema. Akkana gosa hin baanu baran. Jecha kiyya jaartii raajjetamoo abootii jettamoo adaadaatii jettamoo obboleettii jettamoo jaartii diyyaa sinjaa maaliif abbo adaadaa maaltu fiti jaartii diyyaa sinjaa. Maal jechuun kun lafa fiina kana? Kuulee wal tuffachuun haa dhaabatu. Maali kuulee? Yaa ijoollee teenya illee ijoollee hawaasa kanaaf hin dhaamsa dhaama koottar mallaa ijoollee teenya warri jaarsi jala gubachuu jirta. Meen haa isin jaa jaarsa jala baa koottaa takkittii kun ijoollee sirratti xiqqoo nama gurguddaa isin jaalata. Dhiirtini ciifte koottaa baha gadoo. Jireenya keessa farra jijjiira amma kun okonaa isin fuulu naan jaa daa'ima. Laa na dhagaye si jammaran suutii keessa nama siiga diinumaa fuudhu. Akkatoo. Yoon akkana saqa baleen bochuu. Anamoo. Nan kabaltu akkaati nan kaballeen beekaa yoo nagar. Kira wallahi. Wallahi shoddatti ati ijoollee dabar. Wallahi rabbi si haa guddisu ammoo warra qal'aatti na fuutee fakkeenya. Soddiyyee. Ati ammoo na fuutee warra keessatti ijummaan ta'e na baartu. Na dhagaye kaakulle akkan na laaltee fiidiyoo diyyaaf suuraa diyya laaltee waggaa ijoollee naan jettu sheeman na bira dhuftee akkasitti naa hojjite ati ijoollee yoo naan jette maaf mushkila rakkoon qabu. Amma garuu fiidiyoo jawwaala keessa na laaltee ijoollee naan jirre. Mai tuncaa hamiilatti kana gaggabe ijoollummaa ta'e sin jira. Annaan fuula lafa bulee. Akkanamoo. Ay kamsaaf irraa qabu malee silaatiin sibiila qabu. La sarbaa kee kana gartee sarbaa kana kana gaggabii nagarsiise mee sarbaa kee kana sarbaa. Maaloo goota kulle billaa rakkoo biriyaa. Wallahi ijoollummaa ta'e sin garsiise. Sarbaa yaadni garisa obboodhaan irraa qabu kaatiin garisa silaayi. Ofuma irraa nagarsiise. Ay sarbaa nama laallachuu eegaltanii. Ijoollummaa ta'e qabu. Ayyee kun hojii laa. Laa. Akkatoo. Wallahi kun dhaqee tokko badalaa fakkaata wallahi laazim shoddi jennaa ijoollummaa ta'eeti wallahi mee akkana ol qabi. Wallahi mee akkana ol qabi. Mee akkam. Laa. Wallahi kun dhaqee qabu. Naa ijoollummaa ta'eeti kun dhaqee qabu duraa fakkaata wallahi mee akkana ol qabi walumaa qabnaa laa. Kiyyanaan harka dhiiraa fakkaata laa. Laa. Wallahi kan qarqadhaa fakkaata. Laa jechuun. Kurrakkoon qabu kaakullee kurrakkoon qabu kaasi duraan fuudhee jiraan jeera wayi maal jechuun yoon takka fuudhee dhufe amma biyyatti. Sudah kira rabbi saya gitu so kata ras jam sumpah do. Ubri rabbi saya kana. Azan anak kaltum pada mele kadar anak kaltum pada dulu wallahi. Rabbi saya gitu. La kulle isu makkaji miti ani ko sinjala dadi. Taye mo kono ngoratini sinjala do wallahi. Amma yo na terum te jirenya kana fura jire jere seddo be ati mo arkan darbini kata kulle. Aku boleh tira gudut na jalan doa. Aku boleh tira gudut. Obboleen te dasara gudut ya. Akka. Abshir. Obboleen tira gudut na dada.
Io per essere un tuo seta. Waabboleetii si yoo siin jee gara waan dhugaa. Wallah per essere un tuo seta la readi le gaffa non bolla readi le devo vedere per hotto per essere un tuo seta. Sibira dhumnaan dubbiin baddii hanga jintaa waan nama shakaraadha wallahi yoo sibira dhufe suma tanarraa ga jintaa. Kana jina di ui kanyi dhaaba kana deemu taanu waan nama guddaadha.